tokkummaa ummataa fudhate ummataaf hojjetudha. Caffiin hojii heeraa fi seeraan kennameef irratti hundaa'ee seerota qulqullina qabanii fi ummataaf bu'aa buusan tume manneen maree ummataa sadarkaan jiran akka hojiirra oolchan deeggaruu fi cimsuu akkasumas hojiirra oolmaa isaanii xiyyeeffannoodhaan hordofuu fi to'achuun hojii isaa isa biraati. Maqaa caffee jedhamu kan moggaase sirna gadaati. Mootummaan ammaas isuma fudhatee itti fayyadamaa jira. Aangoon caffee hin qabu sirna gadaa fi sirna mootummaa ammaa keessatti wal fakkaata. Oromoon dinagdeessaa kan hundaa'e horichiisa horiiti. Horii horsiisaa inni guddaan dinagdeessaa horii horsiisuu irratti jechuudha. Horsiisee jiraatadha. Kanaaf lafa caffee, lafa margaa, lafa diriirtuu horiidhaaf toltu filataa jechuudha. Bakka hundatti Oromoon lafa diriiraa irra qubatee jira. Utuma jiraatu lafa caffee kanatti gamaa gamasii horiidhaaf dheeda barbaadu waggaa dhufan Oromoon manguddoonni wal geesse. Lafa kanatti walgayii eegalanii jechuudha. Lafa caffee kanatti asirraa kaasaniiti lafa dheedaa kana qubachuu kan eegalanii jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan caffee Oromoo caffee gadaa jechuudhaan moggaasanii jechuudha. Kaawunsiliin gadaa yookaan immoo abbootiin gadaa warri lubaa itti godaananii kan seera tumatanii seera waraanbatanii irraa kara gosaatti deebi'an ardaa jilaatii jechuudha. Caffee jechuun akka gadaatti. Akka mootummaa ammayyaa Oromoon kun immoo eessa'uun fudhanne isuma fudhate. Ijoollee abbaa gadaati. Warruma gadaati Oromoonis cehumsi kuni karaa aadaa qonnaan jiraataatiif horsiisee jiraatarraa karaa hawaasaa ammayyaatti dhufani. Gaariis haa ta'u yara karaa industiraalaayizid soosaayitiitti deemaa jirraa jechuudha. Haa miidhagus haa jibbamus jijjiiramni kun hin dhufaa kunis guddina jennee fudhanna ta'uus qaba. Bifa kanaan maqaa caffee kana fudhanneet mootummaa ammayyaatti seeceenee jechuudha. Caffee jechuun asittis bakka seerri baastonni Oromoo itti wal ga'anii caffee Oromiyaa jechuudha. Fedhii hawaasichaa fi hawaasummaa gama dinagdee gama siyaasaatiin qabu kana tilmaama keessa galchuudhaan seerota kana deeggaruu danda'an, seerota kanaaf rakkoo kanaaf furmaata laachuu danda'an, seerota akkasii warra baasaa warra seera tumu jennee kaatagorii tokko fudhachuu dandeenya. Kaatagoriin guddaan inni lammaffaadha. Warra seera bahe kanammoo hojiirra oolchuudha. Qabatamaadhaan akka lafa bu'u, akka lafa ga'u warra taasisuudha. Kana qaama raawwachiisuu isa jennuun jechuudha. Inni sadaffaan immoo bakka seeronni qaama amma jennuun qaama seera baasuun bahe kun guutummaatti hojiirra oolee jiraayi. Bakka waldiddaan jiraatetti immoo akka seera kana hiikuu irratti garaagarummaa yoo jiraates kan seera kana hiikee caffeen gaafa duras uummaticha bakka bu'eetiniin seerota kana baasu kallattii kana qabsiisuu barbaadeeti jedhee hiika kan itti kennu qaamni sadaffaadha immoo qaamni abbaa seerummaatiif qaamni seera hiiku jira jechuudha. Kanaaf caffee kennan kanarraa kaanee maal jechuu dandeenya? Akkuma sirna gadaa keessatti caffeen qaama olaanaa ta'e caffeen Oromiyaas qaamotii sirna mootummaa ammayyaa keessattis jechuudha sirna mootummaa ammayyaa keessattis bakka bu'aa uummataati jennee ibsuu dandeenya. Bakka bu'aa uummataa qofaa miti qaama aangoo ol aanaadha jennellee ibsuu dandeenya. Warra ammasii waame lamaan caffeedhaan ala jiran mataan isaanii itti waamamni isaa eenyuuf? Itti waamamni isaa caffeedhaafi mataan isaa. Kanaaf qaama aangoo ol aanaadha wanni jennuunif. Itti waamamni immoo caffeedhaa eenyuuf yoo jenne uummaticha kallattiidhaan uummatichaa fi uummata isa filateef ta'a jechuudha. Kanaaf caffeedhaan sirna ammayyaa keessatti maal jechuu dandeenya? Qaama seera baasaa fi qaama ol aanaa aangoo mootummaa naannichaa harkaa qabu jennee ibsuu dandeenya. Sirni gadaa madda dimokiraasiiti. Otoo addunyaan waa'ee dimokiraasii quba hin qabaatin waggoottan kumaatamaan dura ture. Caasaan mootummaa biyyoota sirna dimokiraasiin bulaa jiranii fi caasaan sirna gadaa wal fakkaachuun isaanii sirni gadaa madda dimokiraasii ta'uusaa mirkaneessa. Asii dinqisiisu waggoota kumaatamaan dura iyyuu caffeen kun hin jira. An Oromoo gadaa seera akkanaa kana waggaa kumaatamaan dura qaba. Caffee hin qaba. Legislatiiviidha jechuudha. Qaama seera baastu jechuudha. Abbaan seeraa hin jira. Warri raawwachiis judisarii jechuudha. Seera hiiktuun immoo abbaan gadaa hin jira. Torbii fi raayyaa kuusaasaa wajjiniin hin jira jechuudha. Raawwachiistuun. Raabni immoo seera humnaan abbaa gadaatiin ajaja isarraa argatuun humnaan humna qabaa jechuudha. Abbaan gadaa humna abbaa gadaati raabni.
seera kabachiisaa jechuudha. Isaan kun warra seera raawwachiisan abbaa gadaa wajjiniin, warri abbaa seeraa ammoo warra seera hiikan jechuudha. Torbii fi foollee kuusaasaa wajjiniin jechuudha. Qaamni olaanaan immoo caffeedhaa jechuudha. Mootummaa addunyaa dura sirna gadaa seera kana qabaa tumataa jedha. Qaama sadan qabaa jechuudha. Qaama seera hiiktu, seera raawwachiisuu fi seera hiiktu kana hin qabaa jechuudha. Caffee ammayyaatis hoggaa dhufne seeruma baasa. Waan biraan godhu seera baasa. Asittis duris sanuma fudhattee jechuudha. Ijoolleen teenya kan ammayyaa warri mootummaa Oromoo gaggeessan kunis jechuudha. Tokkoffaa caasan guddaan yaa'ii isaati. Yaa'iin isaa wal ga'ee murtiiwwan adda addaa yeroo amasiin jedhu kana keessatti yeroo ariifachiisatti waamuun akkuma jirutti ta'e yeroo idileetti yoo xiqqaate waggaatti al sadi wal ga'ee murtiiwwan adda addaa dabarsuu qaba jedhameetiniin kan fudhatamu. Yeroo isarraa hafeen garuu gidduu san keessatti yeroo jiranitti immoo caasaalee adda addaa kan hojii irra oolchan jiran afaayii fudhachuu dandeenya. Afaayiin bakka bu'aa caffeeti. Hojiin caffeedhaa kenname egaa bifa bal'aa of keessaa kan qabudha. Damee hedduu kan qabudha. Damee kanarratti hundaa'ee keessattuu akkaataa qaamni raawwachiistuun itti gurmaa'ee wajjin wal qabatee koree dhaabbiitu jira. Koreen dhaabbii kun hojiiwwan adda addaa qaamolee mootummaatiif qoodaman kana labsiiwwan adda addaa bahan kana. Damee dameedhaan addaan qoodate kun dhimma faayinaansitiif dhimma wannaadha. Kun immoo dhimma misooma wajjin wal qabatu. Kun dhimma hawaasummaa wajjin wal qabatu barnoota waa'ee fayyaadha. Inni kun immoo waa'ee dargaggootaa fi waa'ee kutaalee hawaasaa adda addaa hawaasummaa kan amma jenne kun jechuudha. Kana qabatanii hojii kana hojjetan jechuudha. Kanaaf gubbaarraa yaa'ii yoo laalle kun caasaa tokko afyaa'iin bakka caffichaa bakka bu'eetiniin hojii kana olaantummaadhaan kan gaggeessudha. Koreen dhaabbii yeroo caasaalee mootummaa kan adda addaa kan qaama raawwachiisuu jiran kana keessatti hojii qoodama seeran qoodame isaanii kenname kana akkamitti hojiirra oolaa jira murteewwan caffeedhaa wanna jedhu kana caasaalee ofii kana caasaan kun kana qofatti miti kan dhaabbatu. Hamma gara uummatichaatis sirna hordofnu sirna federaalizmii waan ta'eef bakka bu'oonni uummataa sadarkaa caffee qofatti yookiin sadarkaa naannoo qofatti miti kan jiran amma maqaan caffee jennu kun kan kennameef. Bakka bu'oota uummataatiif qaama seera baasaa sadarkaa naannootti argamuufi garuu immoo kun kana qofa irratti kan dhaabbatu odoo hin ta'in hamma aanaattis gadi bu'ee manni marii aanaa jira akkasumattis manni marii gandaa jira. Kuni maal inni sirna federaalizimiitiif sirna diisentiraalizimii gubbarratti hundaa'amee aangoon gara uummatichaatti gadi bu'uu qaba jedhameetini. Kanaaf kallattiidhaan itti waamamni isaanii caffeedhaaf jechuu yoo baannellee caffeedhaan deeggaramaa manneen marii kun. Fedhii hawaasichaa karaa adda addaatiin caffeen baasu kana akka seerota inni baasu kana akka hojiirra oolan kan taasisan manneen marii kunis caffichaan kan deeggaramani. Akkaataan dabarsa aangoo mootummaa ammaas sirnuma gadaarraa fudhatame. Gaafa jillichilaaf odaa nabeetti dhufan miseensota isaanii qabatanii jarri kun dhufu as fixatanii dhufanii jiru. Caffeetumaa irratti maal godhu odaa nabeetti erga irratti haasa'anii turanii booda dhufanii caffeetumaatti. Seera isaanii bakka tokkotti abbaa gadaa tuulamaa jira inni nama tokko filatu achitti jechuudha. Argite otoo bachoo irratti achitti filamiin caffee galluu irratti odoon filatamiin tuulama irratti dhufee abbaa gadaatiin jedhu. Ammas mootummaa aanaa keessaa hoggaa dhufani aanaa irratti namni tokko dorgomee dhufaa jechuudha. Akka tasaa aanaa fi ganda san bulchuudhaaf mootummaa naannoo irratti dorgamaa jechuudha. Ammas. Dhufeet immoo akka biyyaalee kallattiidhaan immoo akka biyyaalessaatti caffee federaalatiif immoo dorgomu. Asitti dhufee dorgomeet immoo kanuma keessa pirezidentii filachuu ni jira yookaan paarlaamatu filataa jechuudha beeke. Karaa bakka bu'oota isaatiin asuma immoo piraayim ministiriis filatu jechuudha. Bakka biraatitti immoo kallattii addaatiin pirezidantiis kallattiidhaan dorgoma kan biyya gaggeessu sun jechuudha. Piraayim ministeri isaa isumatu muddata isatu dhiyeeffata paarlaamaadhaaf asittis pirezidaantii paarlaamaan lafa kaa'ee filadhu jedhaan wannoo piraayim ministeri filateetti kaabinee keeyyan ittiin biyya bulchu ittiin gaggeessitu jedhaan gadaa keessattis waluma fakkaata. Kanaaf bu'uurri mootummoota ammayyaa asii dinqisiisoo ga'aa kumaan duraa kuni jira kanas hin jedhu baay'ee waan wal fakkaatuufi. Caffeen mootummaa naannoo Oromiyaa sirna gadaa irraa moggaafame kun hammam akka sirna gadaatti walqixxummaadhaan uummata tajaajilaa jira laata? Hawaasni wantoota waliigalaa fi naannoo isaatti hojjetaman irratti hundaa'ee madaala. Tattaaffin amma yeroo kana jiru kanuma kanaan dura bahe irratti hojii irratti galchuu irratti
kanan dura ujar tinggal le, baik insan bayi malle, ujira kan warak arah thah evi, ujit tiga fahy kamu thokom tiye cut, walin argatu. Garum mo, yerokan jijira mamat ufiran, walik abate reformi am gadget famaj rukana walik abate, wan tu ujit tiga famaj rujirai cut, kanum tika kanan dura bayi. Garum mo debi ammas erga jijira makana, kan kanan dura dogogoran bahasun. Tiga muka ba, umat afin tahu. Jadi kami ro amma kun, wanto ni dubat amma jiru fi, apa yang kanil le, thah ajaru kan agak ajaru tau usah teh cut. Kara media tinilis, kara umat anilis, wanto dubat amma jiru tau kan jiru tau usah. Ama awasa kesan jirat lah, mari sisun jira, mari sisun kun semua, namun de goti kesa firatamani, nanu suni bakap an akaganda tinijuru, isam fana, ganda gandera, ulit kabamani akamagalat, kutamagalat ulit wamamani, mal rakun nanu kesan jiru. Esat a, isini fi supamu, isini fi ujatamu kalau rajatu, mualulah akam tujira, kalverti akam tu berbaca sa, fedi ke semali kan jatamu, Quran ini enggak gefa majet cut. Kanan nulis segali ke sa, nan orang yang berkuwe, umat orang, yang kami musab orang berkuwe, serba sunsa, imam terdedah nan nukraf kamu diri sunsa, yero yero timo, serun nukun akafoi antai sunsa, fedi yero dedah kau ke sa, fedi kan ujina kadem. Seron kana bahani ke governor godan farade me rawachun sa ke chimne tokot je chun dendama chafin sera tumu qofo son tain serri tumame qita barbadame hojir olu sas toachu qaba sadar kalab sit chafet tumame kan gadufu akamiti hojir ola ni hor befama lema fa sadar ka magala kenyitmo fakenya tarif hoji walqabate nano del sala twanjuru kun ni ilalama kaum safi Fit insan lega fobo, akata hada kabatama magala kenyatin, kam tu rumana wangi insan, umat wangi juga leifat insana, tidak mau jual kabate, ojuno jitu mijere chula, ini bra, banyak orang konam bula, banyak orang bula fikam falam, gafiru iratureda, aku mau tu mat kan debu, aku maju tete, sader kama magala kenyat beruk konam bulan kenyat kemitin fayda mudan dami insanan. Ina leto halit foye suraf, demati tu resjira. Aku mau beka mau cafe ni, nanu kenya. Lepas itu anda bawa anda dah serota dada bahasa, serota bangkanamu kami rawat ciptu dan kasih terawat cisaya cut. Jika serota bangkana kesah, kacafet kesah tu seron ni fi. Lepas itu amban nanu kenya, infaya tu jadi. Kami kalau lama berlansa bahaturera, bayi nasi kampanya dan injuru ya cut awam bayi ni. Karena kesah fakenya, kum fakenya tu anamma inya karena lepas ini nanu tolong tu mabe. Lapsi bayi, lapsi wanjer kesa, lapsi foya, foya ada. Hujung gudah ras. Baca bayar ratus orang yang satu jinsun milkas jiram awal lalun. Tolol tu mana? Akka cafet cafein kenyal lapse. Seri kong kesa tur imma ser negara tingkah wal kabat tur kan lapse kuni gudah umat orang mudi. Akka magala kenyat seri akka cafet beyukun akka hujur olu hujung gudah ada barakah kanu jeter. Bikin tu nalo milena tu kuftuk asan. Umman kenya gutu nisa akai nibeh gehe lamu mara egamu akai nibeh danda hujibu darakanu jeta harga kalayu degarun man lila katan tijara metujra waramu harga kalayu thani jolle mati nisani kara katajiran jure chura kesatu jolle daftara bitachura dabani mal dabani akatan manem baru tarafan jira barakan hujibu darakanu jeta bejata gudda abotik abenya remachifne kamana maritis wanch afim base kana monu tiada dure thani hujiru ulchitu nura jirata fakenya thani hujiru ulchitu nura jirata Barakana hujur-hujutan hujigarida. Anggau mana mereka ni? Ini tu kufan serota sadarka ambana kau jira ulan tasi sura. Karabrat ini mau akka anggau mana mereka nadit dambi rakul matahikan hujira wacif tung kuratani fidan. Insarat mereka tasi suran korea abdi ke segedarbe. Kara mana mereka ini mirkane sura. Insan kesa dambi tarifa benya kotebula. Hal itu, wajannya itu, mereka ni sini dapat sini jira. Inni gudda ni mo seri magala, master plani magala ante, master plani magala ero dan review juan tu. Isarre deeply, kama ulana asyik tiarkan wajin serit. Orba fudan, kan mereka ni sini hujirra oleh jia. Cafe mo tu mana normi ada, kan yerej umsa dapatlah datang nak kagarsi suti. Lepas itu garasa deji tu ambasai tu. Hagasi asalnya barat itu segala sedih tapi sorbati cafe pun abit anak mutumman nanti cak mutumman abit abatin yeru amat lepas itu ibu lama fadil demi tok tan bahasa jira
akkasumas labsiiwwan kan hojiirra oolchuudhaaf dambiiwwan hedduu kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaatiinis kan ba'an jiru. Kun kan agarsiisu kaayyoon isaatii fi ergamni isaa guddaan hojiiwwan qaamileen biraa qooddataniif akkasumattis hojiin caffee murtaa isaa hojjetu kan biraa akkuma jirutti ta'e hojiin adda dureedhaan hojiin caffichaa seera baasudha. Haa ta'u malee seera baasuu mataa isaatti galma ta'uu hin danda'u waan dhumaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf jecha caasaa reef caqafne keessatti amma kan koree dhaabbiidha fakkeenyaaf caqafne reef caqasamee jira. Seeronni inni baasan seeronni caffee tokkoffaa seeronni caffeen baasu mataan isaa yeroo hundumaa hojii kana qoodeet qaama raawwachiistu kan raawwachiisuuf kenna. Amma fakkeenyaaf waa'ee fayyaa gubbarratti yoo seerri kan ba'u taate biiroon fayyaadha. Akkasumatti waa'ee barnootaa gubbarratti yoo ka'u biiroon barnootaa itti gaafatamummaa fudhata. Akkasuma waa'ee misooma daandii baadiyyaadha yoo ka fudhame taate akkasuma abbaan taayitaa daandii baadiyyaa hojiiwwan kan ofitti fudhatee hojjeta jechuudha. Kun qoodama hojiiti. Hojii qooddatee kan akka namaadhiin qoodaa caffetu seeran qooda jechuudha. Seeran qooduu qofaa miti. Bajeta siramada kanaaf. Malli caffeen hojiiwwan karoorfaman raawwatamuu isaanii fi hojiiwwan bulchiinsaa ittiin to'atu koreewwan dhaabbii hundeessuudhaani. Koreewwan dhaabbii kunneenis raawwii seektarootaa yeroo yeroon ni to'atu. Koree dhaabbii afurtu jira. Koreen dhaabbii afran sun akkuma seektara hordofootitti karoora fi sagantaa cheekiliistii baafachuudhaan hordofaa jechaadha. Kanaaf kanarratti hundoofne. Baajataa fi karoora waliin jiru madaallee annutti dhiyaata mirkaneessuudhaan akkasumas immoo raawwiisaa hojii keessa akkaataa qajeelfamaa saniin hojiirra ooluusaa haallitti hordofna jiraa jechaadha. Pirojeektii keessattuu ijoo ta'an guguddoo meegaa kan ta'antu jira. Isaan irratti xiyyeeffannoo kennamee akka hojiirra oolu abbaa pirojeektichaa wajjin egaa qorannoo gaggeessineen booda bakkee kaantiboonni jiranii fi hojii raawwachiistonni jiranitti kallattii ka'aa turre jechaa. Cheekiliistiidhaan maanejimentii isaanii abbaa piroojektiitis ta'ee maanejimentii piroojektii hin gaafannaa dirree irra baanee hin gaafannaa yeroo hin qabnu yeroo hunda sochoofna jechaa akkanatti hordofaa jirraa. Haa ta'uutii amma akka gaarii jira. Jechuun hin danda'ama. Akkaataa mana maree magaalaa keenyaatiin manni maree magaalaa keenyaa akkuma labsiiwwan fi dambiiwwan caffeen baase keessattuu aangoon isaanii fi ga'een isaanii jira. Nuun immoo akka qaama raawwachiiftuutti aangoo fi ga'ee mataa keenyaa qabna. Olmoos walitti dhiyaanneeti kan hojjennu. Karoora bahuurratti waliin hin madaalu erga madaalanii kallattii kaa'u gabaasa hin laalu saayitii ba'an hin laalu keessattuu bu'uura misoomarratti bu'uurri misoomaa yeroo yeroodhaan qulqullinni isaa akka dabalu. Bakka qaala rakkoon jirutti immoo koomanti nu godhu nus waan sana akka sirreessi nu goona. Karaa biraatiin fayyadamummaa dargaggootaa irratti wanti isaan koomanti nu godhan jira. Fayyadamummaa dubartoota irratti wanti isaan kallattii nu kaa'an jira. Karaa biraatiin wanti nuti karoorfanne sun hojiirra ooluu isaan immoo kurmaanan gadi ba'anii koreen ba'ee saayitii irratti qabatama waan lafarra jiru ilaalu. Kun waan gaarii fi waan cimina jedhetti yaada. Gaaffiiwwan uummata biraa kaadha. Akkamiin hiikna? Fala maaliitu barbaachisa kan jedhullee immoo yeroodhaa yerootti kurmaanatoon eeginillee kan ittiin mari'achaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Inni biraan sirna hordoffiif deeggarsa wajjiniin wal qabatee koreen dhaabbii keenya sadarkaan jiru kan seektaroota qindoominaan hojjechuu qabnu karoora qindoominaan seektaroota wajjiniin qabnullee kan gamaggamaa fi dugdeebbii nuu kennaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Akka bakka bu'aa tokkootti isaan rakkoowwan bulchiinsa gaarii gaaffiiwwan uummataa maal jechuudhaan qorannoo fi to'annoo sadarkaa gandaatti jiru gaggeessuudhaan nu wajjiniin immoo qindoomina wishlistii yookaanis immoo karoora karoorsuudhaaf gandarraa kaasnee hanga magaalaatti kan waliin qindoominaan hojjechaa jirruu fi rakkoo sana furuudhaaf kan qindoominaan irratti karoorfachaa jiru ta'uu isaati jechuudha. To'annaan koreewwan dhaabbii kunneenii ciminas hanqinas ni qaba. Keessattuu heera ba'ee hubachiisanii. Qixa sirriidhaan hojiirra akka oolu deeggaruu fi to'achuu irratti hanqinni ni jira. Ciminni gama caffeetiin jiru rakkoo hawaasa keessa jiru gadi bu'anii qoratanii seerota fooyya'u qaban akka fooyya'an godhanii qopheessuun cimina. Haa ta'uutii garuu akka hanqinaatti wanti mul'atu seera qopheessuu miti hojiirra oolchuu irratti rakkoo hin jira jechuudha gaafa gadi bu'e. Sirriitti isa ba'ee sana hordofanii hojiitti hiikuu akka hojiitti hiikame ilaalaa deemutti rakkoo hin jira. Kanaan addatti akka natti mul'atutti. Achitti qoratanii dambii qajeelfama seera ittiin bulmaata caffee qopheessuu irratti rakkoon hin mul'atu jechuudha. Amma fakkeenyaaf seerota daldalaa keessatti liqiidhaan walqabatee dambiin bayeera amma
bayes gaddu fer ujiro wal furatti garu rakko dachu lika da wal kabate mali wal kabate hormone dalde ke sentu rebegna undike nyolim benna dalde latti senuf garu dambim bayesu no jitti kamurat rakko kabachu da walti damin salika banki dan wal kabate wontona kaseku akasiku namba dambiba ani foyani fan garu garu jitti senu ratti dubatta fodachu da malle herum tinanno oromia kun jal qaba ka se yero ba turefi ha ammo jirejiru hamam ummata fi fate ejir hamam rakko ummata hi kejir hamam sirna ummanno romo timbe kama turefi timbeku sirni gada sirnonni dimota dadda fakenya timbulu mata gara gara governance systemi gara gara wani dof kist qabate jiregeru caffen kan ummata rasassabe yada kana fuude heera kese takagalu gode heera kunimmo seera olana nanno kana tijedeme legitimacy sin sakadebelo ka fuude taw man sakadebelo ummanni simmo heera kase qabne jede hubanno kan awareness kase akabaato gochuratti heerbe kun ummata biratti waan bekamemiti yokan invisibility jedani kan ikan jiru mulatu it is invisible sirritti mulate heera kase qabne jedame shakalam seronni tumaman qita sirridan hojira olu dabu saatif hanqinni toanno qama seratum akuma jirutti tae hanqinni guddangaru kan qamara wachiftuti hanqinonni amma ummatan ka kun dugar hanqinonni kun wa me qarra burqa wala marra burqa gama tokkoni seronnumti bankun fidi hawasa kana sirritti giddu galeessa godatani qulqulleefatani rakko jiru hi kudaf gahata udaf disun isani yaani ummata kana kesatte ammatame sirni wan akasi dirire la faqabachu dabu wajjin qulqullumma seruta wajji wanni walqabatu gama tokkon jira kan kana caalu mo irra caala sirni to anna kenna cimami qopayni gama qamara wachistu tun jiru dam dirqamo fi kana bahudaf qopayni jiru lammatammo kutannan gama caasa caffe amma to sirna to anna tif dirire amma rew jede maqada ye kanan gama kanan kutannan wan kan haga dumattu de mani fedi fayda ummati caf qofa giddu galeessa godatani yero tokko tokko ittin bulinna jiraachu danda'a kun yero baaye ummatanis aka komitti kan kauf kan dagamuda misen sunnumti koreda abida matan isani qama qamara wachi su kesas wonna jiranif kan halitti ittigafatam man gama lamani tu dufu danda wan jiruf kan walin ogun jiraatu danda wan sirratti kan san qofafi faida ummaticha qofa giddu galesa godatu qabaje dame sira motumma kesatti wan kaame jira yero motumma da man jira qamni motumma kamiyu qamara wachi su sa tau qama sira basu sa tau qam ittiga ittigafatamumma wan heera kana kesatti heerota heera kana giddu galesa godatani yokin sirratti hundani bahani kesatti kaame hunda rawatu rawachi su daf ittigafatamumma qabaya kanaf ittigafatamumman kan caasa caffe qofo tontain qamonni hundumtu qamonni seeran hunde famani dirqama kan dirqamni kun ittikenname wan kana bahudaf dirqama qabu hanqinonni jiraatanis woggottan muraasa asitti wantonni baayeen foyyaa jiru ta'u sammalle caala foyyaa uqabu amma magaalafin finne keessatti manneen barnoota afaan oromoo magaalafin finne hunda keessatti babal'isuun yoo xiqqaate bara kana barataa 45 galmeessanii hojii barnootaatti galchuun caban keessatti garuu gara fuula duraatti kolleejjii yuunivarsiitii sirriitti babal'isaa deemuun hin mul'ata jechuudha kolleejjii fi yuunivarsiitii qofa osoo hin ta'in baratuma galmeeffame sanallee sirriitti bakka inni taa'u bakka inni itti baratu haala mijeessuun hin barbaachisa waan ta'eef kun xiqqoo turtii yeroo gabaabaati waan ta'eef komiis hin fidu kanaaf isaan kun sirriitti magaalaa Finfinnee keessatti wanti ta'an ciminoonni hedduun jiru jechuudha barnoota babal'isuun faayidaa oromoo mirkaneessuun hojiin itti deemamaa jiru kun baay'ee kan namatti toludha jechuudha Finfinneetti waan calqabame hin jiru waan hin beeku kan calqabame mana barumsaa kan calqabes hin jiru oromiifa kan baratan hin jiru nan beeka ollaa kootii ijoolleen dhaqanii bilisa baratu egaa amma kun gaamiti kun amma nuti arganneerra jennee gaadha jennee sassaabbannee galee rafuun nurra jiru itti babal'isuun nurra jira manni barumsaa itti dabalamuutu irra jira warri barsiisu immoo nama beekumsa gaarii qabu isaan barbaadamanii irratti ramadamuun oromiif babal'achuutu irra jira oromiif afaan oromoo Finfinnee keessatti babal'achuut jira oromoon immoo dachee isaatii achittis babal'ate jiraachuutu irra jira. Dhimmi keessayyuu mana barnootaatiin walqabatee magaalaa Finfinnee keessatti ilmaan oromoo titiif manni barumsaa naannoo yoo xiqqate naannoo gara mana barumsaa gara dhibbaatti banameeraa jedhama kuni waan salphaa miti akka qalbiittis hin dhumne aarsaa baay'een itti gabbarame dhiigni ilmaan oromoo itti nam'ee itti dhangala'eeti kan dhufe kunis kun akka qallaalitti miti kan ilaalamu kunis kana qofaan gaadhaa
jedhin fudhadhan akka kootti high schoolin dabalamuu qaba handhuura abbaa isaatiiti handhuurri haadha keenyaa abbaan keenyaa magaala finfinneeti manni barumsaa high schoolin preparatoriin jiraachuu qaba afaan oromootiin yuunivarsiitiin banamuu qaba finfinnee keessatti shakkii tokko malee nus kan barbaadaa jirru ummanni oromoos kan barbaadaa jirru yookaan tokko isa kana. Caffeen fakkeenyaaf seerota baasu labsiiwwan haa jennu dambiiwwan haa jennu qajeelfamoota afaan sadaniin iyyuu kawwanni ta'u kan akka hojiirra ooluuf hojjetu jechuudha maxxansa adda addaa magaalota irratti yeroo wanni ta'u afaan hojii naannoo keenyaa afaan oromoo akka ta'e ifatti labsamee afaan oromootiin kan hojjetamaa jiru sana qofa miti dhaabbilee barnootaa keessatti fudhachuu dandeenya yuunivarsiitota adda addaa keessatti haga barnoota isaanii haga PhDtti afaan oromootiin akka kennamu taasifamuun miidiyaa keessatti mana murtii keessatti hojiiwwan hojjetaman guddaadha dhiyeenya kana immoo waan hojjetame akka agarsiistuu biraatti fudhannee ilaaluun ni danda'ama. Fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessatti aanaa 117 qabna aanaalee 117 keessattuu manni barnootaa afaan oromoo tokko tokko akka jiraatu yoo xiqqaate jechuudha akka baay'ina barataatti dareen dabalamu jiraachuu ni mala akkaataa sanii barsiisaa yoo xiqqaate 5000 oliidha toop warra gold medalist ta'an barnoota isaaniitiin qabxii olaanaa warra wanni ta'an awaardiidha warra giraajuweet godhan guutuu oromiyaa keessaa dorgomaniit. Dhaloota akkamiiti kan uumuu qabnu karaa jedhuun barsiisa nagasii galeera hanqinni jiru miti kanaan ol barsiisan ciccimaan galee ammas baay'inaanis qulqullinaanis kanaan ol manneen barnootaa babal'atanii sadarkaa manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa fi wanni qofatti osoo hin taane sadarkaa lammaffaa haga kolleejiitti yuunivarsiitii guddachuu akka qabu amantaa guddaa qabna wanti hojjetamaa jiru sadarkaa kanaan laalamuunsaa gaarii ta'a jedheen amana. Afaan Oromoo afaan hojii mootummaa naannoo Oromiyaa fi afaan hojii mootummaa federaalaa ta'uu qofa osoo hin ta'in afaan hojii naannolee biroo akka ta'uuf illee abdiin ni jira. Naannolee jiran keessaa warra waliin hojjechuu dandeenyu baay'ee fudhannee ilaaluu dandeenya naannoo muraasa 3-4 kan hin caalle kan afaan oromoo bal'inaan keessatti hin dubbatamu doominantilii garuu naannolee hedduu keessatti ni dubbatama afaan oromoo soomaaliyaa deemnu kibba haa dhaqnu baay'een amaara deemnee haa fudhannu iddoo baay'ee hararii deemnee haa laallu seenaadhaanis waan adda addaatiinis wal qabsiisnee gaafa arginu hoopfuulii kan gaaffii keessa galu yookaan immoo afaanii hojii hin ta'u jedhee namni kamiyyuu dura dhaabbachuu kan hin dandeenye fi yeroo gabaabaa keessatti haalumti akka biyyaattis akka naannoottis keessa jirru deebii kana ariitidha wanni ta'uudhaaf yoo rakkoo ta'eyyuu wantootni abdii namaa kennan abdii namatti horan hedduun akka jiranii fi kan hojjetamaa jiru riikaagnaayiz goone kan itti aanu keessatti immoo akkamitti bu'a qabeessa taasisnaan kan gahee hunda keenya adda durummaadhaan immoo gahee caffeetii fi mootummaa ta'ee kan itti hojjetamaa jiru. Walumaa galatti caffeen Oromiyaa bu'uurri moggaasa maqaa isaa sirna gadaati. Bulchiinsa isaas sirna gadaa irraa dhaalee dimokiraatawaa ta'ee uummataaf hojjetee sirna gadaa hambaa addunyaa qofa osoo hin ta'in sirna addunyaan har'allee ittiin bultu akka ta'u gochuuf gahee mootummaa fi uummata biyya kanaati. Tolee daawwattoota keenyaa qophii keenyarraa waa bal'aa hubattan jennee abdii qabna dhimmoota baay'ee kaasneeti kan jirru isaan keessaa maalummaa caffee sirna gadaa fi caffee mootummaa naannoo Oromiyaa bal'inaan ilaalleeti kan jirru kanaanillas labsii fi dambiiwwan caffee fi mana marii uummataatiin baan akkaataa hojiirra oolmaa isaanii ilaalleeti jirra hojiiwwan gurguddoo caffeedhaan raawwatamanii fi keessaayyuu dhimmoota fooyya'uu qaban keessaa dhimmoota afaaninis wal bira qabne waa hedduu ilaalleeti kan jirru waan nu daawwachaan waliin turtaniif ulfina argadha. Turtii gaarii.